إسلام ما فايا فايا إفان أمني تلينا كل دوغران كامي فايا فايا جالو أرغني بداسا نندامي لانيني يبولامي أسا الحمد لله لا مسكنه በጣም እዝነት ነው እንጂ በደሉ ካንተ አይመጣም። ትመርጥልኝ የመውደዴን ግጣም ፋቂው ልቤ ሙራዱን ላፍታ አላጣም። ስንቱ ሚመኘውን ገብቶ እዚያ ለመክረም ማየቱን ብታድል እርሶኛ አላህ ከረም ኡመል ቁራ ቀዬ ከመዲናው ሐረም ማሻአላህ ተባረከላህ። መብሩክ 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 አልፍ መብሩክ ሙባረክ ሙሰማ baga gammadde baga abbaa ilmaa lammaffaa taate gammachuudha ilma argachuun badhaasa gammachuudha. Baga rabbiin abbaa ilmaa lammaffaa si taasisee baga rabbi si gammachiisee maashaallah tabaarakallah haadha manaa keetii wajjuu baga gammaddanii mabruuk mabruuk alf maashaallah tabaarakallah rabbi isinii haa guddisu. Ilmi keessan kan guddatee ayyaa abba jedhu kan bakka guddaa ga'u rabbi isiniif haa taasisu guddisee rabbiin galma guddaan isiniif haa ga'u. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota wardaftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan jirtu my family addaan bannee jirra hundi keessanuu kan alaa kan biyya keessaa xiqqaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne baga jiraatanii kan na hordoftan amma kan akkasuma subscribe gootan kan akkasuma like commentii gootan galatooma isiniin jedha. Garuu dhiiftanii jirtanii viidiyoo kiyya ilaalu please viidiyoo kiyya naaf ilaalaa isiniin jedha. Viidiyoo hojjetanii yoo namni ilaalle faayidaa hin qabu. Wal jajjabeessuu wayyaa namni hojii hojjetu wal jajjabeessuu hamilee walii ta'uuf laayikii yoo gootanii maallaqa ittiin kafaltanii jechuudha. Laayikii gootanii komantii barreessitanii bira tartanii kanaaf kan haaraa dhuftanillee subscribe godhaa maatii YouTube channel kana ta'a isiniin jedha. Kan subscribe asiin dura gootan immoo hedduu tokko galatoomaa galata guddaa qabdanii viidiyoo kiyyallee ilaalaa please laayikii godhaa viidiyoo kiyya laayikii godhaa hin jirtanii. Kanaafuu laayikiin dagatinaa eegara dhuftanii namni 50 laaltan 100 laaltan garuu osoo namni 100 kun laayikii godhee akkasuma laayikiilleen hedduu ta'a jechuudha. Garuu viidiyoo hin laaltanii namni 100 ta'u 50 ta'u hin laaltanii garuu laayikiin gootan maali rakkinni laayikii garaa isin nyaate eega viidiyoo irra dhuftanii laayikiin maa garaa isin nyaate yaa uummata keenya. Laayikii godha laayikiin qusatinaa komantiin qusatinaa barreessaa isiniin jedha. Dirqama akka tiktookii san rabbii jedha laayikii godha rabbii jedha rabbii jedha subscribe godha akkas ta'a jechuu barbaaddan immoo maali ka laayikiin goone ka komantiin barreessine rabbiin nama qabuun sirrii miti. Amma edaa namni kanaaf tiktook irratti rabbii jecha laayikii naa godha rabbii jecha subscribe naa godha edaa namni kanaaf rabbiin nama qaba namni. Rabbiin nama qaban malee subscribe like godhu yaa rabbi subscribe like jecha ani rabbiin isiniin hin qabu kanaafi like godhaa eega irra dhuftanii komantii barreessa isiniin jedha. Egaa viidiyoon kee akkuma argitanii gammachuu mubaarak musammaati. Mubaarak musammaa ilma argatee jira maashaallah tabarakallah haadha manaa keetii wajjuu mubaarak musammaa baga gammaddee ilmi keessan ka guddatee bakka guddaa ga'ee fiixa namas gammachiisee isinis gammachiisuu rabbi isinii haa godhu. Ilma guddatee boru bakka guddaa ga'ee mul'ata qabu rabbi haa taasisu. Akkasuma ilma baratee bakka guddaa ilma ofii bichaafi miti ilma dhalanii guddisanii sabaafillee
boru guddatee bakka yoo ga'e sabaafillee ilma haadhaaf abbaallee ilmaa jechuudha. Ilma boru isinilleef mul'ata qabaatee sabaafilleef mul'ata qabu rabbi isinii haa taasisu. Akkasuma eebbifamaa jechuudha. Ilma yeroo argatan ilma boru guddatee bakka guddaa ga'u rabbi isinii haa taasisu. Mubaarak musamma baga gammaddee gammachuutu sii malaa. Gammachuu keessan nutis isinii gammannee jirra. Hedduu tokko das nama jedhaa. Ilmoo fi argachuun gammachuu waa maraati. Ilmoo jechuun muka gaaddisa qabu mukni gaaddisa namni ilmoo hin qabne immoo muka gaaddisa hin qabne. Ilmoo jechuun gaaddisa ofiiti, gaachana ofiiti. Baga rabbiin isinii kenne ammallee dabalee isinii haa kennu obbo Rabbi Rahmaanii. Warra hin qabnellee Rabbi ilmoo isinii haa kennu. Ka isinii kenne immoo Rabbi isinii haa guddisu. Akkasuma dabalatallee Rabbi isinii haa kennu. Rabbi Rahmaanii warra ijoollee hedduu barbaadu Rabbi badhaasee isinitti haa kennu. Gariin namaa jireenyi qaala'iyyuu jedhaa ijoollee baay'een fedhu. Rabbi Rahmaanii dhiisanillee fi jireenyi numa qaalayaa. Ilmaan horanillee fi jireenyi nama duroomsu ho'illee hin jiru jechuudha. Akkas inshallah Rabbiin muraada nuu haa guutu. Nama ilmaan baay'ee horatee bakka guddaa galmaan gaatee argee gammadu Rabbiin numa mara haa taasisu. Rabbiin numa mara kan ilma barbaadu abboo Rabbiin bassaxeetti haa kennu. Hedduutu ilmaan barbaada Rabbi haa kennuuf warra hin qabnellee Rabbiin haa badhaasu. Ilmaan hedduu Rabbi isin haa badhaasu. Warra hin qabnellee Rabbi isinii haa kennu. Ka qabdan immoo Rabbi guddisee bakka gaarii isinii haa ga'u isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya gammachuu mubee haala kanaan qooddannee jirra. Mubeen abbaa ilma lammaffaa ta'ee jira. Gammachuu isaa kama waliin viidiyoo jalqaba irratti argine kana hedduu tokko namatti tola. Mubee ammallee sitti haa tolu. Ammallee Rabbi dabalee abbaa miskiinaa jechuudha. Abbaa rakkataa namoota hedduu sagalee ta'u jechuudha. Abbaa miskiinati mubeeni. Kanaaf Rabbiin ilma akka isaa Rabbi ammallee baay'isee haa kennuufi. Ilma akka isaa rakkataaf yaadu sabaaf yaadu Rabbi baay'isee isaaf haa kennu. Abbaan gaarii yoo ta'e ilma gaariillee Rabbi akkasuma haa kennuuf jechuudha. Kan boru bakka abbaa bu'u jechuudha. Ilmoon ofii bakkuma abbaa buutii jechuudha. Akkasii Rabbiin guddisee galmaasii haa ga'u. Maashaallah tabarakallah isinirraa jennee jirra. Akkasuma Rabbiin bakka guddaan ilma mul'ata qabu. Ilma boru sabni sitti gammadu kanaatis sitti gammaddu. Rabbiin si haa taasisu mubee keenya. Abbaa miskiinaa abbaa rakkataa namoota biyya namaa kana keessa rakkatanii nama sagalee ta'uuf dhabe hunda sagalee ta'e namoota hedduu gargaaree jechuudha. Rabbiin si haa gargaaru. Rabbi jazaa si haa deebi'u. Rakkoof cinqiin inumaa isiniin argini jechuudha. Warri nama sagalee taatan warroota nama gargaartan Rabbiin uma hunda isiniif haa laaffisu. Amri kulli Rabbiin isinii haa laaffisu jechuudha. Nama rakkataa gargaare Rabbitu isa gargaaraa jechuudha. Kanaaf Rabbi isin haa gargaaru. Mubee akkana haala kanaan gammachuu mubee ibsachuudha jechuudha. Gammachuu mubee hedduu tokko das nama jedhaa. Rabbiin ilma isaa guddisee bakka guddaan ga'ee fi Rabbi isa haa gammachiisu jechuudha. Abbaan gaariin gaafa ofii idimeen achi deemellee ilmoo ofii kanatti waan ofii duraa yoo ta'u dargaggummaa ofii dalagaa ture ilma ofii kanaaf dabarsaa jechuudha. Kanaaf ilma keellee ilma akka keetii Rabbi si haa taasisu. Gaarii of dhiisee rakkataaf yaadu of dhiisee rakkataaf dhiphatudha jechuudha mubeeni. Kanaaf Rabbiin isin haa gargaaru. Samoona kana faamilii kiyya viidiyoo hojjetaan jiru baay'ee tokko biizii ta'e kanaafuu balees viidiyoo kiyya naa ilaalaa vaayiraaliin akka ba'u viidiyoon kiyya vaayiraalii hin qabu. Vaayiraaliin isaa inumaa gadi deemaa jira. Haga jibbee yuutuubii dhiisu takka ta'aa jira jechuudha. Kanaaf warroonni kan na jaalattanillee kan na jibbitanillee viidiyoo kiyya laayikii naa godhaa. Vaayiraalii yuutuubii kiyya gadi bu'aa jira. Akkuma nama kamiitu irra dalagaa jedhaatu mana madaamii keessatti viidiyoon kiyyallee yoo nama hawwatuu baate kanaaf laayikii godhaatii na jajjabeessuun keessan akkuma duraan na jajjabeessanitti itti fufaa.
akkasuma namoota gaafii na gaafataa jirtanii koomantii jalatti jechuudha. Gaafii keessanii yeroo hedduu isinii deebisee jira jechuudha. Keessumaayyuu warroota sawa majjaana asiin dura viidiyoo hojjetaa ture jira naannoo waggaati jechuudha. Yeroo hedduu viidiyoo irra deddeebi'ee dalagee jechuudha. Kan birrii 100 kan birrii 15 birrii 15 miti kan birrii 25 kan birrii 65 kan 35 hunda isaatu tartiiban isinii dalagee jira. Viidiyoo jala gaddeemtanii irra laaltanii barra koon keessa. Wallahi viidiyoo ni dheerata naan jedhaa turtan viidiyoo san anuuyyuu irra deebi'ee ilaalu viidiyoo daqiiqaa 10 qofa. Viidiyoon daqiiqaa 10 namatti dheerata. Laaluma hifattan malee osoo waan biraa taate sa'a 2-3 ni laaltanii. Yoo viidiyoo san barbaadani viidiyoo san hunda isaatu tartiiban pileelistii jalatti isinii hidha. Viidiyoo san hunda isaatu ilaaltanii jechuudha. Maaliif gaafii wal fakkaataa yeroo hedduu irra deebitanii na gaafattanii yuutuubiin immoo wallahi na adabee jira jechuudha. Isin dura viidiyoo sawaa san jechuudha. Kanuma dura isinii dalage san irra deebitanii gaafii yeroo hedduu biliis nu deebisi majjaan hidhannee maatii biyyatti dawwaluu barbaanna sawa jettanii koomantii jalan na gaafatta. Viidiyoo san gaddeemaa laalaa isiniin jedha. Isin viidiyoo san gaddeemtanii laaltanii koomantiin viidiyoo biraa nu dalagii jettanii ammallee lammata isinii agarsiisu viidiyoo dalagee wallahi yuutuubiin na adabee jira jechuudha. Maaliif viidiyoo wal fakkaataa hojjetan yuutuubiin hin jaalatu jechuudha adabee jira. Kanaaf viidiyoo san pileelistii jalatti isinii hin hidha. Viidiyoo san deemaa laalaa isiniin jedhaan viidiyoon kiyya kana fakkaataa akka viidiyoo biraatti nu deebiin baay'ee turtii gaarii isiniin jedha faamilii.